warroota du'a namaatti gammadanu jechuudha. Baay'ee nama gaddisiisa. Du'a namaatti hin gammadamu sinii galee du'a namaatti gammaduuni safuudha. Baay'ee nama gaddisiisa. Duuti hadha mana abbaa tokko galee iftaan immoo mana kee akka hin galle waastannaa maalii qabda? Atumtiyyuu jechuudha. Atumti kan baga du'e jettu sumarrayyuu gahuun danda'a. Sekendii hammatti haasofnu yookiin teenyu yookiin nyaannu yookiin dhugnu si afaan keenya jirtuyyuu jechuudha. Akka fixnu rabbii malee nuti hin beeknu. Kanaafuu du'a namaatti gammaduuni baay'ee nama gaddisiisa. Baay'ee nama azzansiisa jechuudha. Namni tokko baga du'e hin jedhamu. Viidiyoo baga du'e jedhu sanan nan argu baay'ee hin gadde. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كبجمتوتا في جالتمتوتا هردفتوتا افتوتوب أكم جرتو نغاكي سني ججباتو بغجراتم بغربين يونان اسنگه ججا گویا حدا وان باینه مگدسیسو جچو داونتینو سوشال میدیا رت ادا جمره ارگا جرو دعا مجاته دی jedhamu sanaatiin wal qabatee jechuudha warroonni baga du'e ishoo warri jettan jechuudha warri gammadaa jirtanu akkam sammuun keessan akkam akka yaadu anin beeku rabbuma qofatu beeka du'a namaatti namni hin gammadu duuti hadha mana mucaa sanaa galee duuti hadha mucaa sana fudhate jechuudha si akka inni hadhan fudhanne waastannaa tokkollee hin qabdu ragaa tokkollee hin qabdu nu hadha jiraanne malee bor ga'uu keenya rabbumatu beeka du'a namaatti maaliif gammanna garuu rakkina namaatti du'a namaatti gammaduun maaliif barbaachise baga du'e jechi jedhamu jechuudha maaliif namni qulqulluun tokko maaliif ajjeefama yaani maaliif du'a yookiin badii nama tokkootiin jechuudha namni qulqulluun tokko ajjeefamu jechuuni baay'ee nama gaddisiisa kan iftaanan fuudha jedhee jechuudha mucaan kun qalabatii warraa kaa'ee wallahi baay'ee nama gaddisiisa kun nama waan nama gaddisiisu malee waan nama gammachiisu miti ijoolleen keenya ijoolleen baga du'e jettanii gammaddanu gaddanna caaluun du'u akkam ta'aa turre mucaan kun immoo rakkataa bukkee dhaabbata dhugaa dubbachuuf jechuudha mucaan hayaat jedhamtu tokko gizee tokko yaadattan yoo ta'e kulaalitii dhukkuba kulaalitiitiin qabamte dhugaa rabbi tokkoffaa kan fiigaafii ture jechuudha mucattiin sun bunnaa daggaafii turte kwaasii bunnaa daggaa kilabii bunnaa daggaafii turte jechuudha mucaan suni sababa sanaatiif mucaa sana fiigee birrii walitti qabaafii ture jechuudha namni kayrii dalagu namni waan gaarii hojjetu enna hadda du'e jennaan baga du'e jettanu sammuun keessan akkamitti akka yaadu ማለት akkamitti akka yaaddanu hin beeku ani mucaan kun baay'ee nama azzansiisa dhugaa dubbachuuf nama gizeesaa sirriitti fayyadamu gizee akka seenaasaa dubbatamaa jiruun jechuudha hiriyoonni isaa gizee akkas boohaa gizee akkas dubbatanu baay'ee na gaddisiisan wallahi dhugaa dubbachuuf onneen na cabe natti dhagahame bakka nama gaddisiisa jechuudha maaliifi namni tokko maaliif du'a sababa tokko malee nuuxuun namni qulqulluun tokko jechuudha sababa tokko malee maaliif du'a ani wantin eegu ifa duniyaa kanarra osoo hin jiru wantin barbaadu maal akka ta'e beektanii akka seera Itoophiyaatti jechuudha akka seera Itoophiyaatti nama ajjeese guyyaan inni ajjeefamu addabaabaa irratti jechuudha ifa irratti baafamee saqqalamee fannifamee guyyaa inni ajjeefamu gaafa sanan yaaddoodhaan hin gaafa sana eega dhugaa isinitti dubbachuudhaaf jechuudha wallahi kanaafuyyuu ummanni keenya hadda amaaraa ta'ee guraagee ta'ee laaka ምንድነው qaccee kamiyyuu haa ta'u maaliyyuu haa ta'u oromoos jettanii amaaraas jettanii guraagees jettanii silxee kamiiniyyuu haa ta'u namni qulqulluun fiigee bulu tokko namni hunnoo isaatiin ta'aabee bulu tokko maaliif du'a isaatti gammanna maaliifis ajjeefnas maaliif ajjeef jiraachisaan rabbi maaliif ajjeefna du'e ka'e immoo kan gammadamuuf yoo maaliif kaleessa gizee qalbiin onneen keessan cabu sana hin yaadattanu boriyoo akkammoo qalbiin onneen keessan hin cabne maaliin beektu wamti tokkontis hin beektanu hin jiru jechuudha akkana taraa inna deemaa dhaqu yaada asaba ilaalame maal garamitti akka deemu gara kamitti akka deemu ilaalame qalbii nama cabsuun yaa Allah baay'ee nama gaddisiisa an baay'ee gadde du'a mucaa kana dhugaa dubbachuudhaaf baay'ee na gaddisiise
kaleessa happy birthday jedhamee hadhammoo nafsii kee hamaaru inni jedhamu biyyan sittaa salphatu inni jedhamu baay'ee nama gaddisiisa. Mucaa ta'aabee xaaree bulu jechuudha. Mucaan kuni akka dubbatamaa jirutti nama qulqulluu nama rakkataa bukkee dhaabatu gizee koronaa dheengaddaallee namaaf jiraatu jechuudha. Mucaan kun namaaf jiraata isiniif galee እና namni akkanaa immoo gizee ajjeefamu baay'ee nama gaddisiisa. Namni rakkataa gargaaru, namni dhukkubsataa gargaaru, namni jiruu isaa hunda namaaf jiraatu yeroo ajjeefamu baay'ee nama gaddisiisa. Gabaabinumaan wantin jechuu barbaadu warroonni gammadanii warroonni baga du'e jettan isa iyyuu Amaariffaan jechuudha. Baga du'e warroonni jettan saalfadhaa. Bicuusii saalfadhaa, saalfii qabaadhaa dhugaa dubbachuuf. An dhugaa kun isintti maa jira saalfadhaa namatti ulfaata yaani ati obboleessa kee utuu ta'e yoo maaltu sitti dhaga'ama? Abbaa kee utuu ta'e maaltu sitti dhaga'ama? Firuma kee osoo ta'e maaltu sitti dhaga'ama? Waan sitti dhaga'amu ati iyyuu beekta. Kan hadha baga du'e ni jigdasteenyaa neenyu kan moote jette tokko baatee dhugaa rabbi wallaahi amma namni akkas jedha du'a namaatiin hin jedhamu akkasii. Duuti nama tokko dhukkubni nama tokko dhukkuba kee ta'e sitti mul'achuu qaba. Sababa tokko malee qulqulluun namni qulqulluun jechuudha. Namni rakkataa fi dhukkubsataa bukkee dhaabbatu yeroo akkana du'aanii du'a isaarratti gammadamu baay'ee nama gaddisiisa. Kaleessanii dhukkubsataadhaa fi rakkataa sababa koronaa sanaan iyyuu irdaataa meeqa godhaa ture jechuudha. Mucaan kun kan kaleessa galgala makiinaan iyyuu kan isaatii miti jedhan kan namaa hojjeta. Qaxaramee ta'een beekne garuu kan namaa hojjeta. Egaa rakkataan akkana fiigee bulu kantu bakkeetti ennaan bifamu baay'ee nama gaddisiisa. Sun immoo wanti rabbi jedhe nallaa yafa'alu maa yashaadha dubbiin. Rabbiin waan fedha isaa godha waan ta'eef erga rabbiin immoo fedha isaa taasisee kana godhe wanti isin immoo gammanneessay baga wanti jedhamu hin jiru kana keessa jechuudha. Ijoolleen keenya bor isin yoo akkuma kana qalbiin isin gubachuuf teessi gaafa sana itu jarri bahanii yookiin kamiinuu nama kamiinuu haa ta'u bahee jechuudha. Shoo baga du'e keleen jedhe hammam isinitti dhagahama isin iyyuu ni beektu waan ta'eef du'a namaarratti hin gammadinaa. Duuti nama tokko gadda keessan ta'uu qaba. Duuti mana eenyuyyuu hin gala. Mana nam tokko manni duuti hin galle hin jirtu. Guyyaa eeggatti malee mana nama hundaayyuu hin galti. Baga jechuu dhiiftanii gaddi keessan gadda keenya utuu jettanii kana kan namummaa namaa itti ibsu jechuudha. Malee baga du'e kileen baga du'e namni sun jedhanii gammaduuniif safuudha. Safuu keessanii